nama qaanessuudha. Artistii Olii Naggaa namni afaan Oromoo dhagahuuf dubbatu kan wallaalee hin jiru. Lubbuu isaanii hamaaru malee artistii Abbaalataa waliin nama hojjetaa turanidha. Jechuun aartii Oromoof warra hangafaa keessaa isaan tokkodha. Tibbana garuu waa'ee isaatu miidiyaa kanarraa adeema. Innis bilbila siif kennina jechuun chaalenjiin wayii kennameefii ture. Kun waan gaariidha. Garuu namni kun eenyuun akka ta'e hubatameera laata? Chaalenjiin kun kan ijoolleen ittiin laayikii fi follow kadhattee argattudha malee kan artistii kanaaf amma inuma madaalaa laata? Maal Oromoon safuu qaba, hangafa kabajaa, beekaa fi abbaa qabeenyaa qaba. Yeroo aartiin Oromoo artistoota kanaan jalqabee dagaagetti sadarkaa bilbilaatti gadi buusanii gatii isaa sharafuun akkamitti ilaalamaa? Artistoota boodaaf kun fakkeenyummaa akkamiidha laata? Nama kanaaf konkolaataa fi mana bareedaatu kabajaan kennamuufii qaba malee bilbilaan waan isa madaalu miti. Yaa Oromoo, artistiin akkamitti akka kabajamu kanneen biroo irraa habarannu. Chaalenjii kana warra qopheessitaniif gaariidha. Kun waan namatti toludha. Garuu nama kanaaf kun matumaa hin malu. Yaa abbaa qabeenyaa Oromoo, dammaqi. Artistii kee bira dhaabadhu, deggari. Warri aartii Oromoo irratti hojjettanis dubbii kana qalbeeffadhaa. Egaa warri odaa elektirooniksii kana gochuu keessaniif galatoomaa. Garuu immoo gatiin nama kanaa kana qofaa miti. Namni hundumtuu dammaqee nama deggaramuu qabu kana hadeggeruun dhaamsa keenyadha. Eebbifamaa. Warri sheerii gootan ammallee namoota abbootii qabeenyaa Oromoo bira akka qaqqabuuf sheerii godhaa. Galatoomaa, eebbifamaa, yeroo gaarii qabaadhaa.